Jirajirtu kabajamtoota daawwattoota keenya kun televizyin Itoophiyaa sagantaa afaan Oromoo seenaa aartiin Oromoo birmadummaa biyya kanaa kabachiisuu keessatti qabu akkasumas seenaan biyya keenyaa maal fakkaatti kan jedhu irratti ogeessota kallattii kanaan wal siman waliin jirra. Isaan waliin wal siin barsiisaa isin bakka jirtanitti nu daawwachaa akka nu faana turtan kan isin affeeru waleensa affaati baganagaa nu dhuftanii jedha. Baganagaan eegdan jenna. Ayyee galatoomaan jedha irra deebi'ee obbo Diimaanis ogeessa aartii fi tiyaatiraati. Biyyi keenya waggaa tokko asitti keessuma lola guddaarra jirti. Kana keessatti immoo aartiin birmadummaa biyya kabachiisuu keessatti gahee akkamii qaba kan jedhu walii wajjin dubbanna. Ogeessa seenaa obbo Wandimuu Nagaash waliin immoo biyyi keenya seenaa akkamii keessa darbitee har'a geesse rakkoo hamma keessa jirtu kana keessa immoo akkamittiin bahuu dandeessi kan jedhu seenaa jiru walii wajjin dubbanna. Irra deebi'ee galatoomaa ulfaadhaan jedha obbo Wandimuu dhumarraa eegaluudhaa fi seenaa irratti xiqqoo osoo haasofne jedheetanii obbo Diimaatti nan deebi'an of galchaan jedha. Egaa biyyi keenya Itoophiyaan yeroo ammaa kana lola irra jirti. Lolli kun immoo keessaaf alaan dhiibbaa guddaa qaba. Lola biyya keessaa karaa TPLF'n kallattii adda addaatiin lolatu jira. Alaan immoo miidiyaaleen biyya alaa akkasumas biyyoonni gurguddanne jedhanii biyyoonni biyya keenya irratti kallattii adda addaatiin dhiibbaa gochaatu jiru. Seenaa dabarsine kana keessatti tarii haalawwan akkasii kana dabarsine beekna laata? Yommuu dabarsine ta'e akkamiin keessa baanee kan jedhu osoo xiqqoo seenaa jiru nutti himtanii? Ulee waraana keessa jirra. Waraanni biyya kanarratti labsamee waraana kana keessa adda biyyattiin kun dirqamtee galtee waggaa tokko ol ta'eera. Kun akkuma kaasu yaalte seenaa keessatti kan turedha jechuudha. Biyyi kun weerarka irratti baname yeroo ammaa kana qofa otoo hin taane handhuru seenaa keessatti yeroo adda addaa diinni seenaa keessatti beekamu biyya kana weeraraa turee jira. Ameerikaa ofii baatu malee bifa adda addaatiin jaarraa dabarsine keessatti seenaa Itoophiyaan dabarsine keessatti yeroo adda addaa waraanni irratti kan baname ta'uusaa seenaan nu qayyabachiisa jechuudha. Qayyabannoo kana keessatti waan seenaan ofiisaatii ofirra deebi'a yookiin immoo istirii rippitisas kan jedhamu wayiiti jira jechuudha. Waan wal fakkaatu waan baay'ee jira jechuudha. Kaleessas waraanni Itoophiyaa irratti baname Itoophiyaan takkaayyuu biyya biraa weerartee miti. Weerara irratti baname diinatu bakkeerraa fagoorraa dhufe irratti bana jechuudha. Naa fagoodhaa dhufus kaleessas kan biyya keessas kan wanti amma wajjin kan wal fakkaatu kan dhiyoodha. Warraa weerartoota alaa kana wajjin tokko ta'uudhaan baandaa ta'uudhaan biyya kana kan jibbu biyya keessa jira. Isaan kunis fayyadamuun ture jechuudha wanni wal fakkaatu kana. Waraanni Itoophiyaan gaggeessitu ammas kaleessas waraana haqaati jechuudha. Wal fakkaatu tokko kaleessas daangaa ishii cabee dhufe uummata cunqurfamaa Afrikaa fakkeenyummaa afaan ta'e fakkeenyaaf kan injifannoo Adwaa kaasne weerara alaatitti dhufe jechuudha. Koloneeffattootatti dhufe. Daangaa cabsanitti dhufanii daangaatti cabsanii dhufe kanarratti birmadummaa ofii kabachiisuudhaaf waraana gaggeessite waraana kana keessa turte jechuudha. Injifannoodha wanni baatu fana dhugaa qabduuf jechuudha biyyi kuni uummanni kunis uummata dhugaa qabuudha jechuudha. Wanni wal fakkaatu waan hedduu kaasuu hin dandeenye jechuudha uummanni cunqursaa jibbu kuni uummanni bilisummaa ture. Yeroo dheeraadhaaf ture kun diina fuulduratti ba'eeti jechuudha kan tokkummaadhaan jagnummaadhaan kan warra adii warra jabana meeshaa jabanaa qabu kana kan ofirraa faccisee Afrikaafis waan fakkeenyummaa ta'u kana kan fide Afrikaa qofa otoo hin ta'in uummata kolonii jala turan bara sana keessa dhuma jaarraa yookiin jalqaba jaarraa kuroosa 8ffaa irratti waraanni Itoophiyaan ofirraa facciste kun waraana koloneeffattoota kun leesanii guddaa yookiin barnoota guddaadha jechuudha. Injifannoon kun injifannoo uummata cunqurfattoota addunyaa maraati. Arras dhaloonni addunyaa irra jiru keessumaa uummanni Afrikaa kanarraati barannoo kanaa fi injifannoo Itoophiyaan argamsiiste kana akka waan guddaatti kan laalu. Arras kan Itoophiyaa bukkee dhaabbachuuf cina dhaabbachuudhaaf illee wanti isaan kakaasu injifannoo kana jechuudha. Yeroo kanattis Itoophiyaan wanni ammaa wajjin kan wal fakkaatu kan ammarraa baratamu diinni daangaa cabsee hidhatee dhufee kan waraanaa banu malee warri dhiyaa yeroo sanatti akka ammaa kanatti miidiyaan babal'atee wanni beekamu waan bal'inaa jiraachuu baatu malee Itoophiyaan yeroo weerarri irratti gaggeeffamu xaalaan yeroo lamarratti gaggeessiteerti deeggaruu kanatti ture jechuudha. Deeggaruu kanatti ture fakkeenyummaan Itoophiyaan noo jedhu lakkiin ta'u nuti uummata bilisaa
bilisumman birmadumman kan abboti kenyati lafa kenyarrat kolone fata weeraran jiraachu malu kan jedu kanaf yero kamiyu chaala kan kana kara alkallatinis kallatidanis kan kana fundura dabatu kan kana danqa turan weerara tali kanas de gara tur warkar biya kun yechu ammas kan mo seinarrat kan mo baranna yechu ammas kan matur yechu akka kalesa sayata waatu male wan wal fakkat wan bayi jira bandan kalesa ture jira warra kanattan kala garsisi Ethiopian kobashi yerosan dabate turte actually am yero mahanat koballe oto batte seinarrat wan wal fakkat wanni weerara makana waji wal fakkat seina wan bayi wal barsisi yechu hala sana kisati weerari am biye kenyarati jirukuni yerosana akaturida lulat alianti ni sol kapsi se kanetinu fukasa jirtu woronilitasi italiani degeru dafi ani santai satron akka makana media dan balinani sochi gudan jirachu watu akka agarsi sawana dadda akaturida kanu fukaste ataw male hala sana kisati injifanno wanturani akka fakenyat ko kandandani matu jir tole injifanno sana kaysatti wanni fakkinyumma guddarra baratu dalonni arratis tokumma turechu tokumman wanna rabaranu tokumada fi jagnumma abodi kenya rabaranna jechu arra kan diga nama kaysa jeru kan lafe nama kaysa bawun ndenye kan diga fi fon kenya kaysa ti bawun ndenye gotumma abodin kenya rawatani dechu kaysmo jagnun romota kawarana sana dulchisan kan dulan kallolchisan kallolan kallafesani tije chapsani de chur kana chirati barano tokko kana kanan alatti ammas kan seena kesette kayada tam ammas kay rabarata mu dandau je chura tokkuma na jennu sabab sallami biye kana kesa ji hundu yu kodaga burugadu bachuftanan ke Ethiopia kesa sabas balmo ne jiran Somalin Afar walaitan Oromon Amar kun martinu gay gudda ke bajechu arras kan ta ajuru o Ethiopian kalesas kan akka kanisni walduka katuna manishi jalatu kan walduka katusanitti kanit adawarratti kan injifanno argamsisansan arrasanuma tu diga nama kaysa jira sanirna barante sanatu jira wantef walduka kaun kun dimmo fi disani gara gartuma disani wantetika kana disani kana rati bani walduka kaun kun wanra baratamu dandau dimma tokkuma fi dimma jagnota abboti kenya sanjechu gain artin artistoni oromo bermaduma biya kabachi suke setti kabani akamitinu fkastu ga artin mari dafi wanma ummata kesa jidu rakko ummata kufati ummata cimena ummata kaumsa ummata gadado ummata dadabisa ciminasa hala gari ta entolche isake sa hubate eddabe ke boda hala ba ise nama wato ngurra nama qabon ija nama qabon debise ummata barede mi dage ummata yesun ummanni isa fudate eda kunjira kun malika yedu kana irra fudate hubanno rargate garabwaan barbaadamit kan hojjetu ichaada hojiin arti namaaf kakaumsa kenna onne namattora kakaumsa uuma bashannan siisis nama gammachiisit irgaa nama dabar barumsa namaa kenna ichaada artiin waraana keessattis immoo waraana uumuudhaafis waraana hambisuudhaafis warra waraanaatti hirmaatan sana tolchee cimsee onnee toree kakaasuudhaafis artin gaye gudda qabaychaada mali dafi artin warana kesatti artin ufisati fu mi damadasi artin hoggajannu ga arti addadatu jira artin barru jira kan barreefamu literary arti kan jennu kana arti ogbarru kan jennu da artin gochu ma jira performing arti kan jennu muzika drama kana kasi kana jira visual art fakifa wanundum tu addada isan kun hundinu wan barbada metoko hawas doko umman doko wan barbari doko itin irga dabar fatatori drumar rajal kabe oto hagamma ammayae barum samayya oto nofin afola satin girarsa satin sirba saati weddu saatin wan barbaade dabar saature kanaf artin kanirratti dufe badirratti dufe kana ummanne sun kae
Ummani sun akka kaka'uuf kaka'umsa uufaaf miira isaanii tuttuqee onnee isaa tuttuqee akka inni hin sodaanne akka inni cimu godhee gara maalitti kakaasachaadha? Gara diinaatti isa kaasachaadha. Diina gaachana ta'ee ofirraa deebisachaadha. Kana kan godhu tokko hojii aartiiti. Hojii waraana caalaa horii warra waraanu sana onnee tora hin jajjabeessa hin cimsa jechaadha. Maalidhaa fi aartistoonni duuba ta'anii hojii ogummaa aartiitiin sirbaan diraamaadhaan fakkiidhaan hojii adda addaatiin gaafa isaan kan deeggaran ta'e onnee argatanii gara fuulduraatti jajjabaatanii isa namni isaan caala jabeessu caala kun kaana isaan caala jabeessa jechaadha. Sirumayyuu akka of wallaalchisuu godha aarti. Maalidhaa fi kuni yeroo dura akkuma amma seenaa gubbaatti gaafatte kanaan dura akkam ture kan jedhu ture. Egaa biyya kana keessa yeroo adda addaa waraanni tureera jechaadha. Waraanni alaas jira, waraanni keessaas hin jiraata jechaadha. Waraanni yoo jennu waraan adda addaatu jira. Waraanni yeroo dhufu aartistoonni keenya ga'ee guddaa taphataniiru. Hamma hojii ogummaa isaanii qabatanii waraana raayyaa ittisaa wajjin hin duulanii jabaadha jechuudhaan ga'ee kan taphatan keessaa kan akka Xilahuun Gassassaa amma hoo yaadanne fakkeenya guddaadha. Biyya alaas deemanii yeroo Kooriyaas ga'ee guddaa kan taphatan aartistoonni jiru. Warrumti waraana keessa dhaqan qawwee qofaan otoo hin ta'in sirbaan itti fakkeessanii ogummaa aartiitiin waan guddaa taphataniiru. Kooriyaa deemanii al tokko maal jedhanii foon keessii keessatti baatanii ogummaa achi dhaqanii waraan diina tokko ajjeessanii gaafa ni du'e gubbaa taa'anii nama nyaataan dhufe jedha garte nama nyaataan dhufe ogaa dhiirri kun nama nyaata dhe kun aartiin giree maalidhaa propagaandaadha wanta hojiin guddaan promooshinii guddaadha. Kanaan isa waraanu sana caala ga'ee guddaa taphateera jechaadha. Ammas akkasumatti ga'ee guddaa hin taphataa jechaadha. Ga'een aartii qabu waan hunda keessatti kana qofa yennee shallagnee daangaa itti iddoo goonu miti aartii waan barbaade mootummaanis ta'e uummanni tokko waan gaarii waan inni barbaadu sana ittiin fiixaan baasuudhaaf waan barbaade sana gaarii gochuudhaaf uummata dogoggora ilaalcha isaa gara tokkotti gara hin taanetti duufessan gara gaariitti. Akka inni jijjiiru gochuudhaaf akka salphaatti dura aartii jedhee otoo hin laaliin sirba sana dhaggeeffata. Miira isaa kirkirsee gammadi urraaqe utaalisa gocha ergaa sanaan dafee gara barbaade sanatti qalbiinsaa booji'ama jechaadha. Aartii nama waraana keessa tokko jaalala biyyummaa sabboonummaa si keessatti hora sabboonummaa caala booyi booyi si godha. Uma sitti dhagaama tamma rasaan sidhee maal sidhee dura as kee keessa si keessa kee guuta sammuu kee keessa guuta inni edda gaafa guutame sana booda wanti duubatti si deemu hin jiru maalidhaa fi si ijaareera jechaadha sammuu namaa ijaara yaad qalbii kee ijaare waan sun kanaafan du'a siin jechee kaayyoo eenyu caala siidhachiisa jechaadha aarte. Sana immoo calluma jedhee itti muudhaan miti akka oduudhaan miti maaliidhaan bashannansiisuudhaan itti hima akka salphaatti ergaa dabarsa wajjiniin sirbe wajjiniin geerarsaan hoggaa amma kunoo Geetaachoo Hayilemaariyaam Afaan Oromootiin hoggaa inni geeraru argitan itti miti hoggaa inni geeraru geerara wajjin waraanni gaafa dhaqeechi keessa dhaqeetti keessatti argamee gaafa inni geeraru ka'eedhaarra immoo qajeeli isa godhatuma. Dallaa itti gochuuyyuu baatanii maalidhaafi kakaaseera kaka'umsadha guddaan aartiin kaka'umsa uumuudha kaka'umsa uumaa keessatti akkuma misooma keessatti ga'ee taphatu akkuma hojii biraa keessatti ga'ee taphatu waraana keessatti iddoo ga'ee guddaa qaba. Waraana uumame irratti uumame tokko waraana sana hambisuudhaafi waraana sanammoo waraanaan deebisuudhaaf uummata waraanii akka nufirraa deebisuu gochuudhaan akkasuma aartiin waraana siin uumaa jedha. Waraana hin uumaadha aartiin. Waraana isin hambisaa waraana isin uumaadha. Waraana hin uuma jechuunsaa ka'i ka'aa waraana uuma jechuu otoo hin ta'in kan rafe tokko kan waraana ofirraa waraanuu didee dammaquu dadhabe tokko
kirkirseen akka waraanan godha jechuudha garte. Geerarsa keessatti amma kan geerarsuun dura eenyuun geerare faarsa. Goota faarsa. Sodaattuu immoo kan sodaattee kan malattafe dhaal faayidaa isaan immoo hawaasa keessatti akka inni hawaasa keessatti akkuma wanniin hin godhanne hawaasa keessatti hawaasni akka hin fudhanne tuffatamaa akka inni ta'e godheetti gaafa dhiyeessu ani eenyuu gadi akkamittan tuffadha kan jedhu kana miira akkasii tora jechaadha garte. Kanaafuu geerarsi nama maal gochuudhaaf goota gochuudhaafis. Hojiittis kakaasuudhaafis waan hundumaatti kakaasuudhaaf aartiin ga'ee guddaa taphataa jechaadha. Gidduu galtummaan biyyoota lixaa kun keessumaa biyyoota Afrikaa irratti qabanii akkasumas biyyoota Itoophiyaa irratti agarsiisaa jiranii xiqqoo biyyoonni Afrikaa kun Itoophiyaanis boquushee ol qabachuuf gaafa kaatu of danda'uuf gaafa kaatu ofitti amanamummaa gaafa godhattu ciqileet irra dhufa kun maalirraa keetii? Baay'ee gaariidha. Giddu galtummaan biyyoota kara dhiyaa'e akkuma beekamu fedhii isaaniitti fi fayidaa isaaniitti irraa ka'aniiti. Kaleessas kan ture jechuudha. Kaleessas ture har'as asumatti irra deebi'e akkuma sila kaase. Isa kana keessatti fakkeenyaaf injifannoo Adawaatiin uummanni adiin kun kan dur rasaasni rukutu jedhame kanatu rasaasa rukutamee mo'atame jechuudha. Kuni qaanii warra adii ta'e jechuudha. Warra dhiyaa kana mara jechuudha. Yeroo sanas Itaaliyaan harka yaalaatiin deeggaraa turan jechuudha. Kuni fakkeenyummaan kuni boodarra maal fidee uummanni kolonii Afrikaa keessa jiran Eeshiyaa keessa jiran marti injifannoon kun cunqurfamtoota jechuudhaan kanarraati barnoota leessanii guddaa ta'amee fakkeenyaaf Afrikaa keessatti ofirra ilaalle Afrikaa kibbaatti Ethiopian movement yookiin Ethiopian sect kan jedhamu tokko jechuudha. Ethiopianism kan jedhu kun jechuudha. Fakkeenyummaan kun jagnummaan kun. Barnoota guddaa ta'e Itoophiyaan fakkeenyummaa guddaa ta'uudhaan koloneeffattoonni kun akka itti ofirraa faccisan Itoophiyaan barsiisaa turte fakkeenyummaa guddaa ta'uudhaan adii kana akka rasaan tokkotu edaan rukutaa jechuu isaaniin booda qabsa'oonni Afrikaa biyya adda addaa keessa jiran kan Afrikaa kibbaatiif kan Naamibiyaa kan Zimbaabwee yeroo dhiyootiyaasaa akka karaa boodatti taphatu malee kan akka Naayijeeriyaa. Yoo fudhanii ilaalle uummanni akka Afrikaa kibbaa Gaanaa kuffaanti kan akka Ijiptii kan akka fudhannee Aljeeriyaa kun hundi gureellaan gurmaanii riibanii lolaniiti jechuudha. Saniin booda fakkeenyummaa Itoophiyaa kana Itoophiyaan baay'ee leenjistees jirti dhugaa dubbachuuf taanaan. Kanaan booda kan koloonii uffatoota ofirraa ari'an jechuudha. Kanaaf barnoota guddaadha. Itoophiyaan mallattoo bilisummaa hin taate jechuudha. Kanarraa ka'e jechuudha. Kanaaf harka isaaniitti faayidaa isaaniitti tasii dhabame warshaa isaaniitti fi guutumaan guutuutti Afrikaa kana gabroonfatanii harkaan miila hidhaniitti ilaalcha olaantummaatiin uummata kana kan godhatan kanatu dhaban. Kuni faayidaa isaanii jala dhabamsi seera qabatamaatti jechuudha. Addunyaa irratti paaradaayim shiiftii fide jechuudha akka addunyaatti jechuudha. Shiiftii guddaa fide jechuudha. Eeshiyaa keessatti kan turan koloneeffattoonni baay'een uummanni kolonii jala turan fakkeenyummaa kana fudhataniiti jechuudha. Kanaaf uummanni Afrikaa har'a otoo namni tokko isaan kakaasin Itoophiyaa maaf tuqxanii Itoophiyaan tuqamuu qabdu #dhaanis noomoor kan jedhan dhufnee waraana kan jedhan jechaa jiru har'a. Fakkeenyummaa isaan jechuudha barnoota guddaadha leessanii guddaadha jechuudha sanirraati. Yeroo Adawaa yeroo lama dhuftee yeroo lamaanuu Xaaliyaanii deeggaraa turani. Yeroo Karamaarratti Siyaasaa Dabaareen mootii Somaalee barasan turan Itoophiyaa irratti waggaa banan yeroo san Itoophiyaan kobaashii waraanaa turte deeggaraa tokko malee harka. Wayyaa jalaatiinis Ameerikaan akkuma jirutti Somaaliyaa gargaaraa turan jechuudha. Kan dhugaa qabate Waaqayyoorraa ansaafirraa hanta'e biyyi kun jechuu hin dandeenya. Yeroo faayidaa isaaniitiif jechuudha. Faayidaa isaaniitiif jalaa tuqame uummanni kun yoo ka'e Itoophiyaan bifa kanaatiin ammas Itoophiyaan fakkeenyummaa kana jechuudha. Amma kan taa'aa jiru nuti juuntan asiitii waraana bante kan jedhamu kana qofa otoo hin ta'in akkuma jedhamu uummata waraana bakka bu'u uummata cunqurfamaa uummata koloneeffatoota kolonii jala turan Afrikaa kan harka wayyaa jalaatiin har'as niyoo kolonaalizii saamamaa jiran kanadha Itoophiyaan kan lolaa jirtu jechuudha. Waraana jiyoopolitiksiitti kan lolaa jirtu jechuudha addunyaa irratti jechuudha. Waraana gadaantummaa jalaa bahuuti of danda'anii siyaasa fi poolisii tarsiimoo biyya keessatti bulchuuti kan Itoophiyaan. Keessumaa'uu tarsiimoo fi akkasuma poolisii biyya keessa yookiin imaammata biyya keessatti nan bula. Riijinaalizimiin babal'achuu qaba. Horna Afrikaa irratti Afrikaanis immoo tokkommuu qabna kan jedhu kan keessumoo jijjiirama as kan dhufe biyya kana mootummaan biyya kana bulchaa jiru Dr. Abiy Daangootti dhufeen booda Afrikaa kakaasan argite araara fidanii. Ammas kun immoo faayidaa isaanii waan dhabamsiisu waan hedduutu jalaa jira jechuudha. Harka niyoo koloniizimiitti fufeera sin jedheera baay'inaan Afrikaa keessatti biyyi baay'een bilisummaadha jedhan bilisummaa dhugaa eksersaayis gochaan jiran
kana Ethiopian kalisas fakenyu mata teti umata kanes bile sabate amas nuarka bastir kana kan je ta ajiru yechul kana faida saniti jelatu kame isan jireny isani kan ratte bu refatu yo Africa hiyom tejirtu adunya hiyom terratti da kam obu refata yero gadantuma kesumau umman kuno damake arkambe kesumo dinegde yor kabe samuda yo damake jireny isani eti mijata wan entane fi akasumas meshan kesumau meshan edim isana siti Africa sama jiran konot labama yut African to kotate ke fakenyuma motuman jel kabe kesumau gamba Africa ratti ararabus wajel kabe misoma biye kisa kana gochu wajel kabe kunat fayda san nafsisa fayda kana da fayda kana tusan wan na benefisanis fayda saniti fi dema jiru jechu da kanaf kan isaan gochuu qaban maalidha yeroo baay'ee kan hojjetan akkuma jedhame dhiibbaan godhu dhiibbaa kana kan godhan kallattiidhaan deeggaru al kallattiidhaan deeggaru waraana amma biyya keessa jiru kan junta dayaasaa qabu malee isaan duuban taanii kan waraanaa jiran olola adda addaa irratti gaggeessaa kan jiran kan jedhamu miidiyaadhaan keessumaa miidiyaadhaan guutumaan guututti amma dubbiitu harka isaaniitii ba'aa jira waan ta'eef dubbiin kun akka harka isaanii hin baane tokko ta'aniiti baay'ee amma dubbiin kun dubbiin amma waayee USA kaasnu malee Awurooppaan akkuma jirutti jechuu fudhachuu hin dandeenye jechuudha. Akkuma jirutti jechuudha kanuma CNN sobu kanuma BBC sobu kana isuma seera deebiinee kan biraas gabaasu jechuudha. Dhugaa jiru hin beeku haa ta'uuti garuu waan dhaba waan hedduu jira waan ta'eef jechuudha. Kollaapsi godha katastiroofik feelariin isaan irratti dhufa dhugaa dubbachuuf ta'an. Keessumaa oomishaan of danda'e taanaan midhaan nyaatiif danda'e taanaan albuuda irratti hojjete taanaan biyyi keessumaa Afrikaan akkuma jirutti tokkoomee interriijinaal development kan jedhan yookiin misooma riijinaalizimii kanaan wal hidhate taanaan keessumaa asumatti immoo meeshaa dheedhii kan isaan asiisaaman kan asumatti piroosas ta'e asumatti fayyadaa irra oole taanaan eenyutti haa gurguratan isaan shaqata isaaniisan. Dubbichi sadarkaa kanattidha kan isaan laalan jechuudha. Isaan amma dubbii jiraachuu fi dhiisuutti akka sadarkaa kanatti fudhataniitidha jechuudha. Kan olola banan bifa kamiininu humna kamiin fayyadamaa jira. Keessumaa immoo biyyoonni cunqursaa biyyoota lixaa kana jalaa ba'anii har'a of danda'anii jiranii tarii nuunis isaaniin ilaalle akka fakkeenyaatti ilaalle loluu itti jirru kun keessan baanee moo'annee injifannoon arganna kan jennu biyyoota akka fakkeenyaatti nuuf kaastan fayyoo jiraate. Dhugaadha biyyi islaamataa ol qabate hundumtuu cimaniiti tokkumaniiti jagnoomaniiti kan jalaa ba'an malee namni kennaa isaanii kennan jiru fakkeenyaaf chaayinaa fudhanii ta'an ilaallee chaayinaan dhiibbaa guddaa jala turte jechuudha warraa dhiyaa jala jechuudha dhugaa dubbachuuf taanaan chaayinaa waan isaan irratti gaggeeffamu dhiibban duratti gaggeeffamu seenaa keessatti waan hubanne jechuudha garuu hin tokkooman argite imaammata mataa isaanii irratti hojjetaniiti ofirratti hojjetaniiti aadaa hojii isaanii irratti hojjetaniiti hin tokkoomaniiti argite qaawwan bananii. Yoo qabu banuu baatte yoo tokkoomte dhalootaaf gabrummaan dabarsitu jechuudha. Ammas nuti iddoo irra jiru turning point jechuudha. Gabrummaa dhalootaaf dabarsu waraana itti fufiinsa gaggeessu yookaan dhiisu harruma irratti raawwatu harruma haadhumatu dhaloonni itti aanu bilisoomu. Dhaloonni boru dhaloota bilisoome ofiisaatti kan dhaabbate kan ofitti amanummaa qabu kan diinagdeen of danda'e ta'uufi ta'uu dhiisu jechuudha. Kanaaf chaayinaan akka fakkeenyaatti fudhachuu hin dandeenye jechuudha. Harrayyuu chaayinaa dhiibba irraa dhaabbatu malee chaayinaa mataa ol qabatteetti. Fakkeenyummaa guddaa nuuf ta'a dhugaa dubbachuuf taanaan. Kanaaf wanni chaayinaa irratti raawwatan hin jiru garuu chaayinaan wanni guddaan cimanii bahuudha jechuudha akka fakkeenyaatti chaayinaa fudhachuu hin dandeenya. Kanaaf wanni kanarraatti kan barannu seenaa keessatti waan nama kaleessa ta'etu har'a ta'aa jira. Amma garuu yeroon irra jirru yeroo duraan Itoophiyaan kophaashii turte jechuudha. Amma Itoophiyaan kophaashii hin turte barri bara teknooloojiitti namaaf hin gale jechuudha. Namaaf hin gale. Uummanni biyya addunyaa sadaffaa keessa jiru maateriyaal haa yookiin immoo waan riisoorsii tokko tokko waan mul'atu tokko maateriyaalii kana yaasuu oromoo baatu malee hanga tokko namni barateera sammuudhaan walitti dhufeera. Argite kanaaf hin ta'u tasuma gabrummaan nuufaana turuu hin qabu. Olaantummaa warra dhiyaa kun ta'uu hin qabu kan jedhu namni wal bira dhaabbachuu jalqabeera. Itoophiyaan kaleessa kophaashii turte waraanota dheeraa baay'ee hedduu keessatti jechuudha. Har'a kophaashii miti dhugaa dubbachuuf taanaan warri ijaa keessaa biyyoonni fooyyee qaban kan warri dubbiin galeef nu cinaa dhaabbataniiru. Afrikaan guutuun nu cinaa jira. Kaaribiyaa keessaa warri faan Afrikaanizimii warri kanaan dura abbootii isaaniitti irraa baratan uummanni gurraachi uummanni cunqurfamaan ijaa keessaa har'a dhugaa kana hubachaa jira jechuudha. Dhugaa kana hubachaa jira. Kanaaf wanni guddaan cimanii tokkoomanii
dubbii tana dhaloota biraatti dabarsuu dhiisuudha jechuudha wanni guddaan. Maaliifi wanni bara yaabadu wanni wareegamni barbaachisu kafalamuu danda'a dubbii tana cimanii bahu jechuudha. Fakkeenyummaadhaaf biyyi fakkeenya fudhachuu dandeenyu akka chaayinaa fa'aadha. Amma Scrambled for Africa jedhanii gaafa Afrikaadhaan qooddatan sana Afrikaadhuma nyaachuudhaaf malee warra amma xinnoo ishii akka keenyatti teeknooloojiidhaan hin guddanne warra gara gadii kana jiran kana garuu riisorsii guddaa qabu. Lafti isaanii albuun isaanii guddaadha. Kana nyaannaadhaaf kan yeroo sanaas kan isaan onnii ta'an. Anatu fudhataa irratti maal gochaa turan? Wal lolaa turan jechaadha. Kana gubbaa irratti dhugaa wal lolaan iddoo lamatti kan hiraman iyyuu jiru. Maaliidhaafi kun kan koo ta'uutirra jira kan jedhu kanarraatti. Ogasiisigaa Itoophiyaan yoomiyyuu taanaan akkuma amma mana keessaa ka akkuma asii bo wandimmuun kaasaa ture si'a meeqaa xaaliyaan dhufte ummanni keenya tokko ta'e tokkummaa isaatiin sana deebiseera. Sana qofa otoo hin ta'in ummata keenya qofa otoo hin ta'in warri kaanis hoggas kana kan lolaa jiraan turaniiru jechaadha. Yeroo sanas egaa waraanni kun waraanuma Itoophiyaa qofa irratti dhufe qofa otoo hin ta'in maalidhaafi maal barbaacha riisorsii barbaacha turan jechaadha. Artiin egaa misooma keessatti nageenya keessatti birmadummaa biyya kabachiisu keessatti ga'ee guddaa akka qabdu kun dhimma wal nama gaafachiisu miti. Amma akka biyya keenya keessatti argaa jirru keessattis yeroo ammaa kana kallattii adda addaatiin afaanota adda addaatiin lammiin biyya kana keessa jiru raayyaa ittisa biyyaas ta'u uummata kan onnachiisuudhaaf hojii guddaatu hojjetamaa jira. Taateewwan akkanaa kuni yerooma biyyi tokko tuqamtu yerooma rakkoon dura ga'u qofa waan akkana biyya faarsuu qofa osoo hin taane lammiidhumaa biyya isaa jaallatee yeroo hundumaa biyya isaa jaallatee biyya isaaf dhaabbatu uumuu keessatti ga'ee aartiin qabu akkamitti ilaaltu sin? Egaa biyyi tokko kan mo'amu iyyuu sabboonummaa dhabuudhaan. Aartiin akkasitti kaayyoo sana hidhachiisutti jira jechaadha nama sanaaf waa'ee biyyummaa waa'ee sabboonummaa. Waa'een biyyummaa waa'ee eenyummaa akkatti hidhachiisu jiraan. Kanaafuu akkatti hidhannaan maal aartiirraa maal ta'e gama kanaa gochuudhaaf jedhu waa'ee sabboonummaa waa'ee eenyummaa akkanatti waa'ee biyyummaa hidhachiisu jiraata. Aartiin akkas gochuu jiraata jechaadha. Maaliin diraamaadhaan, muuziqaadhaan, tiyaatiraan, fakkiidhaan, walaloodhaan, ogbarruu adda addaatiin yeroo waan hundaanuu. Akkas gochuun barbaachisaadha. Akkas godhee gaafa qophaa'edhu akkanatti kan hidhate sana akkuma salphaatti namni isa hiikkachiisuu hin danda'uuf masaatiif waraana jechaadha. Numfiisaatiif waraana raayyaa biyyaati jechaadha. Raayyaa biyyaa godhachaadha. Raayyaa biyyaa sana yaad qalbiidhaan hidhachiisa jechaadha. Inni kaan mootummaan qawwee hidhachiisa, meeshaa waraanaa hidhachiisa. Kan meeshaa waraanaa sana caalu meeshaa waraanaa akka qabaatu kan isa godhu. Hojii aartiitiin sammuu isaa hundumaa, dhiiga isaa hundumaa keessa seene akka inni kun malee hin jiraadhu kan jedhu. Maaliif amma Chaayinaa jettanii Kooriyaa kana isaan akkas godhan laala biyya waa'ee biyya isaanii gubbaa irratti duubatti hin jedhan. Moor tokkummaa qabu waan biyya isaanii gubbaa irratti mootummaa isaanii gubbaa irratti waan tokko itti dhufnaan duubatti hin jedhani. Waa'ee arganiiru. Haala goda akkatti ijaaramanii dhufan jechaadha. Biyya keenya keessa ijaarsuma biyya kanaa keessa yoo rakkoo jira durumayyuu. Garuu gaafa diinni dhufu iddoo ijaarsa ishii miti kan laalu. Diinni dhufnaan akka barbaaddetti kan ijaare hundumaafuu diina. Eenyuyyuu diinni dhufnaan ati akkasidha ati xinnoo ishii ilaalcha akkasii qabda ati akkana qabda deesinneessu hin filatu. Kanaafuu. Tokko ta'ee uummanni immoo tokkummaa isaatiin dhaabbate rakkoo jiru immoo laalee hiikuudhaaf deema jechaadha. Akkas godhaniitu kanaan duras waggaa xaaliyaan dhufu sun hundumtuu namni rakkoon qabu jechaa miti. Sababaaf lammoonni uummanni rakkoo teessoo hinuma jiraata. Rakkoo keessoo keenya keenya booda hiikannaa kana fidnee kan jedhu waan akkasii taane. Aartiin immoo kana hojjisiisu irratti moor isaa namayyuu kan keenya qofaa otoo hin ta'in. Warruma akkas godhan kana akka isaan of ilaalan gochuu uummanni isaanii akka mootummaa isaanii qeeqan gochuu gubbaarratti irratti hojjechuun baay'isee barbaachisaadha. Tokkummaan murteessaadha innaa jennu seenaa biyya kana keessatti waan isa dhibu uummata kana yuunik kan godhu addunyaa irratti
yeroo baay'ees kan duras kaasne irraa kabajamoon obbo Diimanis kaasanii jiru amma yeroo diinni dhufu kana tokkommoo kana jira jechuudha. Kun waan nama perpetual ta'edha yookaan immoo waan nama tureedha waan na jiruudha jechuudha waan narra jiru jechuudha. Boruus waan itti fufuu qabudha. Ummanni keenya ummanni biyya Itoophiyaa kana keessa jiru rakkina adda addaa qabaachuu danda'a garaagartummaan jiraachuu danda'a waan na sana cinaatti dhiisate jechuudhaan tokkummaan ka'udha jechuudha. Kanaaf qubaa warra hojii hamaa kana hojii cubbuu kana hojjetan harka seexanaa kan ta'an quba isaanii kan ta'an gantoonni seenaa biyya kanaa keessatti kan karaa agarsiisan isaan masanta irra ka'e jechuudha. Arra ummanni kun yeroo itti buqatee yeroo misoomaa hojjetu yeroo ittiin dinagdeef dandeenyu yeroo ittiin yeroo kana yeroo itti misoomnu dhimmi misoomaa gaafiin gangalatee ijaarradha karaa ijaarratti dhufee jira jechuudha. Jijjiirama waggoota sadii asii silaa ennaa bifa kanaan Oromoon kun keessumaa leedarshiippiitiif hoggansatti yeroo dhufee Afrikaa of tokkomsu Itoophiyaa tokkomsu irra dabree gaanfa Afrikaa tokko godhee Afrikaa waan fakkeenya ta'u gaafa hojjetu baandaa kaleessaa kanadha jechuudha kan ka'e jechuudha. Akka gaafii kana hin deebisne akka dhimmi kun lafa hin qabanne kan jara sanaa fi maal ta'e jechuudha ammeeshaa ta'e jechuudha. Meeshaa ta'e dhugaa dubbachuuf taanaan akka hin beekne waggaa irraa ji'oota muraasan boodatti kan ji'a muraasa keessatti kan Tigraay guutuun isaa gammoojjii wanti amma gootti kan to'atame jechuudha. Hin beekna akkamittiin jara kana achitti biyya keessaa baasanii meeshaa adda addaatiin deeggaranii kallattiin al kallattiidhaanis lubbuu itti horanii fidanii amma olola kaan miidiyaa isaaniitti fayyadamanii akka amma waan hojjechaa jiran jechuudha. Kun waan beekamudha jechuudha. Kuni galee fi uummata. Yeroo adda addaa keessatti diinni guddina Itoophiyaa kan hin barbaanne tokkummaa Itoophiyaa kan hin barbaanne Itoophiyaan immoo fakkeenya bilisummaati waan taateef biyya biraatiif fakkeenya waan taateef yeroo adda addaatti ka'aa ture. Kuni yeroo fakkeenyaaf waraana mootummaa dargii TPLF wajjin gaggeessaa ture yeroo sana keessattis maqaa dimokiraasiitiin biyya warra dhiyaa keessumaa kan amma jara kana deeggaraa jiru kunis deeggaraa ture yeroo sanis. Deeggaraa turan qabatamaatti jarri kun diina dhiyooti. Gantoota biyya keessatti baandaa kan Itoophiyaa hin jaalatu miti kaleessas jechuudha. Biyya kana bulchaa turan malee jibbassaan bulchaa turan jaalalaanii miti. Nama muraa turanii torchii gochaa turanii war kiraayim kan jedhamu koo addunyaa irratti kan beekame kan labsame yakkoota 12-13 san koo asitti raawwataa turan yeroo isaanis raawwachaa turan jechuudha. Ololli kaleessa warra dhiyaatiin deeggaramaa turis deeggaramaa ture jechuudha. Dhugaa dubbachuuf taana arras sumsantu taa'aa ture jechuudha. Biyya kana saamuudhaaf malee isaan jaalalaanis itti fufan kan jedhu kana hin turre biyya kana qoqqooduu kircachuu fi diinota biyya alaa sana warra Itoophiyaa guddina Itoophiyaa hin jaalanne sana harka ta'uu fi isaanis deeggaramaa turanii warri kun asiin nusaamaa turanii isaan immoo daayireekt kan nusaaman kanammoo addaan qoddachaa turan beekamaadha. Maal beekamaadha TPLF koo fooqii gurguddaa fi baankota gurguddaa Ameerikaa keessa koo doolaarii gurguddaa qabu. Loobii kan ittiin gochaa jiran kan achi as gaddeebi'ee tokkoon waraanu koo mallaqa kiyyaaf keenya kan warra keenyatti jechuudha. Lafa keenya amma gurguruutti dooniidhaan koo amma daldaluutti kan jarri kun beekamaadha. Asitti torchii yoo gaggeessan beekamaadha kun waan nu beekamu waan na kaleessa jibbasan biyya kana asitti tufu fayyaanii hin ture amma meeshaan lafa keessaa awwaalamee jiru kun koo biyya keenya wayii nu deeffannaa ganda gandatti namni maqaa federaalizimiti waan na wayii jibbasa wayii nurratti hojjetaniiru ebelu ibiddaa fi cidhiidha waliin nuun jedhaniiru kan asitti awwaalaniiru akka deeman hin beekan ture qobbaa turan isaan ofii isaaniitiif waan hunda iyyuu mijeeffatanii turan jechuudha waan isaan hin tuullanne walitti hin qabanne waan isaan hin qophoofne hin ture dhugaa dubbachuuf ta'an. Kanammoo warri biyya alaa warri amma isaaniif farsaa jiran kunis xinneenya Itoophiyaa kanaa fi sarkaa kanatti akka biyyi kun gadi bu'u hin barbaadan ture jechuudha. Jarri kun kaleessas kan naa biyya uummata kana bilchaa turan maqaa federaalizimiitiin biyya kana qircataa turanii warri sunis maqaa dimokiraasiitiin maqaa deeggarsaatiif fakkaataniin wanni siin jedhu meeshaa biyya kana keessa jiru keessumoo albuuda biyya kana keessa jiru qabeenya biyya kana keessa jiru. Warra kanaan karaa warra kanaatiin warra kana akka tubbootti fayyadamuudhaan asitti saammachaa turan beekamaadha. Isaan santu jalaa hafe jechuudha. Namni hojii isaanii fi hojii isaanii raawwachiisu santu karaarraa maqee jechuudha. Argite? Kanaaf isaan sanammoo lubbuu itti horuudhaaf fiigaa jiru. Jarri lubbuu yuun argatanii normaalii lubbuu yuun qaban malee kunimmoo waaqayyoo alfaatu uummanni kun ammas akkuma jagnoota abbootii keenyaa san tokkummaadhaan fuuldura dhaabbatanii hoo jedhee gadi bahe uummanni. Wanni si dhibu amma waraanni akka bara dargiin gaggeessu yeroo sana namni baay'ee akkanatti hin galleef ture beektaa CNN innis amanaa ture BBC'nis yeroo sana waan dhugaatti fakkaataa ture olollee akkamittiin akka mo'aa turan baay'inaan yeroo sana dhokaas tokko dhokaasiinidha kan walakkaa biyyaatiin ba'an dhugaa dubbachuuf ta'an
an beekamaadha. Isuma sana seetaappii san hoggaa 30 booda fidee dhufan. Wanni isaanii bakka sanatti chaakkalamanii takaalamanii hafan kan agarsiisu waanuma hoggaa 30 dura 27 dura raawwatan sana raawwatan irra deebi'anii. Hoggaa 30 dura kan raawwatan sana raawwatan deebi'anii. Istiraatejii kaleessa sana dubbatu. Waan sana bakkuma kaleessa sana waan jiranitti fakkaatan. Dhaloonni irra deemee jira. Har'a kan isaan caalu teknooloojiidhaanis sadarkaas guddaatti kan yaadu kan dhaloota cimaatu jira argite. Bira darbee kan deemu jechuudha. Kan kutee bira darbu. Kan riiba hin qabne argite sadarkaa kanattidha isaan kan mo'ataman sadarkaa ilaalchattidha kan mo'ataman jechuudha. Isaan biyya kana qoqqoodanii diinaaf karaa saaqanii ofii isaaniitiif ga'oo isaanii fudhatanii Itoophiyaa kan jedhu kan lafarra dhabamsiisu. Asittis namaaf dubbiin galeera. Qe'eessaa eeguu nageenya irratti. Dhimma diinagdeedhaan diinagdeen yoo mo'atamne waan hundaa mo'atamna kan jedhu keessumaa asitti diinagdee irratti gibirri sassaabamu. Minaan nyaatatti of danda'u har'a qonnarratti dhimmi hojjetamu guyyaa guyyaawwan hojjetamu tajaajilli uummataa kennamu argite naannoo ofii eeguurraa jalqabe halkan sakatta'umsarraa guyyaa hojii hojjechuurraa jalqabe keessumaa dijitaal dippiloomaasii immoo amma hashtaagii naannoo moorii wajjin jalqabe keessumaa soosaa diyaasporaa biyya alaa jiru wajjiniin kun hundi walitti dhufeetti argite hojii hojjechaa jira bu'aa buusaa jira dhimma tokkummaa kanaanif amma argite kun buusti ta'uu qaba waan biraa waan jennu waan gorsu hin qabnu akkuma sitti misila. Namni karaarra jira dubbiin galtee firtu hundi keenya wala bulaa irra argite kanaadha kan cimsuu qabnu asitti yoo mo'atamne dubbiin dubbii maqalee irratti dhaqanii wanni godhuuf san qofaa miti jechuudha mishigii cabsuu qofa san qofan ta'an asitti dhimma kana naannoo ofii kana eeguudha beekuudha hirriba malee hojjechuudha akkaataa balaan nutti dhufasaniin balaa san kan itti to'achuu dandeenyu hidhannoo san hidhachuudha uummanni tokko uummanni hidhate uummanni ijaarame yeroo kamuu hin mo'ataa jedhu beekan keenya. Ailee fida doktora ailee fida uummanni ijaarame yeroo kamiyyuu ni mo'ataa uummanni tokkoomeedha kan kaleessa isaan lafanu kaan sana amma ijoolleen keenya ijoolleen ilmaan abbaa gadaas fuulduratti ba'anii deeggara waraana kana lolanii lolchisiisaa jiru kuni fakkeenyummaa guddaadha oromoon dhimma birmadummaa isaati irratti akkaas rafee hin beeku adda durummaadhaan ga'ee leencaa ba'ee arras baachaa jira inni qindeessaa hin lolaa hin lolchisiisaa. Tokkummaan keenya cimuu qabaa kanaaf waraanni kun turning point jechuudha kan dhalootaaf dabarsuu qabnu miti jechuudha yoo har'a mootamne dhaloonni keenyas waraana keessa turuu beekamaadha mataa gadi qabatanii jiraatu tana tabaanan baane tana milkoofnan hin milkoofne jechuudha kana sarkaa kanaatittiidha kan hubatamuu qabu jedhee jaalladha. Egaa aartiin humna guddaa akka qabdu waliin dubbanneetti jira kanaaf gama aartiitiin aartistootaatiin wanti hojjetamuu qabu isin jettanii yaadaniif akka ergaatti dabarsanis yoo jiraate. Diinni. Karaa adda addaati kan inni deemaa danda'u karaa adda addaa akka deemaa jiru sana toftaa diinaa deemuu danda'u sana tokko uummata hubachiisuudha aartiin hojiin aartiin lammata keessa ammoo uummanni waraanni karaa tokko qofa otoo hin ta'in kallattii dinagdeetiin kallattii dippiloomaasiitiin kallattii keessaa rakkoo jirus hiikuu gubbaa irratti ga'ee akka inni taphatu gochuudha karaa kanaas kun hiikamnaan. Rakkoon keessaa kun hiikamnaan kan dinagdee karaa dinagdee hiikamnaan karaa dippiloomaasii kan jiramu sun karaa kanaas duulli karaa ogummaa aartiitiin akka godhamu maaliidhaa fi kan godhu kan biraati garuu aartiin maal godha kaatalistiidha jechaadha maaliidhaa fi keessa taa'ee stiir godha maaliidha hin sochoosa jechaadha hunda kan akka godhu goonaan. Karaa barbaadamu sana uummata kana hin cimsa jechaadha uummanni kun yoomiyyuu taanaan waraanni kun kan itti jabaatu ta'e kan hoo kan dhufan ta'e kan cabsan hoo ta'e hunda keenya akka cabsu hundumtuu akka hin taane hundumtuu akka maal ta'uudha akka garbummaa miti garbummaa miti kun amma otoo isaan kanonii ta'an ta'ee dura immoo kan isaan fitan uummata keenya. Maqaa sobanii kan isaan kaasanii eenyuun deeggarraa maal goona kan jedhu sobduudha maali eenyuun yoomiyyuu taanaan dur jabaa wajjin turanii wal fakkaatanii jabaa fixanii amanaman hin jiru sun amantiin eenyuyyuu isaanirraa godhachuun hin jiraatu shaabiyaa wajjii waliin hojjattee shaabiyaa wajjiin otoo hojjatanii shaabiyaa wajjiinis ol lolan warra oromoo wajjiinis warra oonag wajjiinis walii galanii osoo ta'anii ta'uu baannaan isaanii irrattu opidoo dhaaban ni hin galle jechaadha opidoo wajjiinis immoo adda dhufanii immoo. Mootummaa ce'umsa wajjumaan dhaamanii gananiin ariifachiisan ammas jarri kun kanumadha maaliidhaa fi wanni isaaniiti jechaa kun amala isaaniiti
amaluma kanittin alatanida kanafu risan yo